Wanta bihuu yaa ummata islaamaa mee dammaqaa fa inna haadhihi duniyaa gaariin hoggaa soomanaa tun bar dachaa taatee sii deebitiyya. Yoomma misaaliif waan nyaachiftu hin qabne hoo laa ilaaha illaa jechaa deem laa ilaaha illallah subhaanallah walhamdulillah allahu akbar laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah jechaa deem. Insha Allahu ta'ala baatii ramadaanaa tana salaamtaallee waliin jaa agartee gaama nama beektanii fi nama hin beeknes. Insha Allahu ta'ala guyyaa irraa wanniin qabadhee dhufeen qophii soomanaati. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد يا إخوان الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن شاء الله تعالى guyyaa irraa wanniin qabadhee dhufeen qophii soomanaati. Mee soomana kana Rabbiin akkam jee shahru Ramadaan alladhi unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wa bayyinaatin min alhudaa je'ee dubbate Rabbiin keenya. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin akkana je'ee dubbate Rabbiin. Barbaatiin tun barbaatii Ramadaana keessa isii buufne ja'a. Barbaatiin Ramadaan tun baatii Qur'aana gartee gaamma isii san keessa buufnee ja'a. Mee maaliif akkana ja'a namaaf qaceelloo akka taatuuf. Duuba akkasuma Rabbiin keenya maasii akka jee. Waqaala Allaahu ta'aalaa yaa ayyuhan naasu taquu rabbakum yaa ummata nabi Muhammad Rabbii keessan sodaadhaa jee. Inna zalzalata saa'ati bar sossoonsi guyyaa qiyaamaa sun shee'un aziim shee'ii guddaadha Rabbii keessan sodaadhaadha likkitti. Yawma tarawnahaa tazhalu kullu murdi'atin ammaa arda'at Yaa obboleeyyan Islaamaa guyyaan qiyaamaa sun guyyaa gartee ka amma hoosiftuun waan luusiftu gartee ka amma darbitu jechuudha. Guyyaan qiyaamaa sun guyyaa isii garaa qabdu bar garaa gartee ka amma rimee isii san darbitu jaa. Naasuu guyyaa sanii jechuudha. Guyyaa akkasii santu nu afata yaa obboleeyyan Islaamaa Rabbii keessa sodaadha. Rabbii haa sodaannu. Rabbi sodaa Rabbii Rabbi nu haa kennu obboleeyyan. Mee gaa baatiin soomanaa tun baatii akka meennee hoggolaalle. Bar nabiyyi Rabbii ni ja'an, Man qaama ramadaana iimaanan wa ihtisaaban ghufira lahu maa taqaddama min zambi wa maa ta'akhkhar ja'an. Duuba namni baatii ramadaanaa tana haala Rabbi dhugoomsaa taheen baatii ramadaanaa tana dhaabbate haala hisaabbataa taheen Rabbi irratti dilii dabartee fi dilii gartee amma dhuftuus Rabbi ni maaraa ja'an jechuudha. Mee maatii baatiin soomanaa tun baatii akka mennee hoggolaalle. Yoo fakkeenyaaf fardii waajiba Rabbii tokko hoggaa sagadde waajiba 70 hoggaa biraa qixxaawa jechuudha. Yoo salaamtaa takka namaan jettee salaamtaa hoggaa biraa meeqaan tamii qixxooyte jechuudha. Yoo nama soomanaa fursiiftee sawaaba akka inni gartee gaamma sun guyyaa laffa'ee qabde jechuudha. Laa hawla walaa quwwata illaa billaahi al-aliyyil aziim. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin jaami'a alhamdulillah. Baatii kanaa ta'e rabbiin nuu filee nuu buusee dalagadhaa je'ee gartee amma akkasiin nuu buuse jechuudha rabbiin alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Bar baatiin soomanaa tun obboleeyyan islaamaa yoo isii keessa dalagatan sawaaba nama waan jiruu gartee amma nama meeqaan tamii argatta jechuudha. Yooma fakkeenyaaf guyyaa jabaa san argatte insha Allahu ta'ala baatii ramadaanaa tana guyyaa tokko dhufa jechuudha. Guyyaan tokkichaa sun kami? Yoo sii salaata subii sagade jammaan sii ishaa'iillee jammaan sagade yoo rabbii gartee gaamma si qunnamte sii waan kayrii gartee gaamma dalagu jiru halkan sun yoo dhufe waan obboleen islaamaa bar kayrii guddoo argatta jechuudha. Leeylatul qadr khayrun min alfi shahr jedhe rabbiin guyyaan darajaa qabu sun bar baatii kum takka sii caala jaa. Yoo mala koyne baatiin kum takka bara saddeettamii meeqa jechuudha. Meeqa san rabbi nu haa qunnamsiisu jechaa obboleeyyan kiyya. Yoo nifi assalaamu alaikum jette nama tokkoon sawaab 10 qabda. Yommuu namtichi si jalaa deebisu wa alaikum salaam wa rahmatullaahi wa barakaatu jee sawaab gartee amma 30 qaba jechuudha. Wa alaikum salaam sawaab 10 wa rahmatullaahi sawaab 10 wa barakaatu sawaab Yoo nifi misaaliif wa alaikum salaam wa rahmatullaahi wa barakaatu siin jee sawaaba 30 harkate jechuudha innis. Yaa obboleeyyan Islaamaa gaa waan kana ta'eef haa jajjabaannu isin jaa baatii Ramadaanaa tun baatii qaalii Rabbiin nuu maraxee nu fide alhamdulillaahi rabbil aalamiin alhamdulillah. Mee baatii salaamaa tana Insha Allahu ta'ala baatii Ramadaanaa tana salaamtaallee waliin ja'a gartee amma nama beeytanii fi nama hin beeynes. Yoo Rabbiin waa si kanneesse nama muslimaa nyaachise nama hin qabne gartee amma hiyyeessa nyaachise jechuudha. Yoo amma misaaleef waan nyaachiftu hin qabne hoo laa ilaaha illaa jechaa deem laa ilaaha illallah subhaanallah walhamdulillah allahu akbar laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah laa ilaaha illaa jechaa deem. Gaariin hoggaa soomanaa tun bar dachaa taatee sii deebiti ija. Waan akkas ta'eef gaa yaa ummatal islaam baatiin soomanaa tun gartee haa baatii kabajaa qabdu baatii rabbiin guddise jechuudha. Sun baatii shaharut tawbaa shaharul qur'aan baatii makfiraa jechuudha. Baatii gartee amma rabbi kadhatan du'aan teetillee siif qeebalamte jechuudha. Jahannamni barni cufamaa jannataa banama jechuudha. Yaa gaa nama aylii qabdu baatii tan akkaan dalagadhu akkaan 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 bar dalagaa waan biraa rabbiin lakkaa'e fixeeti waan amma fakkeenyaaf namni gartee amma waan kana dalage waan kana qaba jee fixeeti bar soomanni kun jazaa isaa naan beeka jee naa jecha bar dhugaatii lakkisee waan lubbuun feetu akkasi lakkisee jazaa isaa naan beeka jee jechuudha. Waan akkas seef yaa ummata islaam haa jajjabaannu. Insha Allahu ta'ala baatiin tun taraawii qabdi jechuudha. Gartee amma salaat taraawii jaanitti rakkaata 23 jira. Haa akka gaarii jabeeffannee gartee amma salaat taraawiis haa sagannu jechuudha. Mee baatii takkittii tana gartee amma jabeessaa. Nabiyyi Rabbi alayhi salaatu wasalaam kullu ummatii yadkhuluuna aljannata illaa man abaa. Bar cuftummaan ummata kiyyaatu jannata ni seenaa illaa man abaa. Nama dide malee jedhan qaaloo waman yaa abaa yaa rasuulallahi jennaan mee gartee amma namni harkatee jannata didu ni jira jennaan namni qaalii kiyya godhe jannata isaa seene immoo namni qaalii kiyya dide jannata didee jedhan jechuudha. وقال النبي عليه الصلاة والسلام كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى ميغا نمني جنة أركتي دي جرا وان جرو Yommoo qaalii rasuulaa goote jannata seente yoo qaalii rasuulaa immoo didde immoo jannata didde jechuudha. Insha Allahu ta'ala gaa baatiin Ramadaanaa tun baatii keessa wal nyaachisan baatii salaamtaallee waliin jedhan baatii taraawiyaa dhaabbatan jechuudha. Yoo waan nama nyaachiftu yommuu hin qabaannillee subhaanallahi wa bihamdii subhaanallahi alaziim subhaanallahi wa bihamdii subhaanallahi alaziim laa ilaaha illallah wallahu akbar jette jechuudha. Guyyaan qiyaamaa sun bar guyyaa jabaadha jedha. Misaaliif guyyaa hundi namaa wali qabamee xiqqaa guddaan jechuu. Bakka Rabbiin bira gad dhiyeessee aduu bira gad dhiyeessa. Hurkaa isaanii irraa buuturraa dachii torban keessa gad deemtee deebite jechuu ol. Nama kaan mudhitti, nama kaan jilbatti, nama kaan koometti, nama kaan mataa gubbaan facaate jechuudha. Yoo waan kayrii dalagatte immoo guyyaa san cinqiin agartu obboleeyyan Islaamaa. Mee nama magantaa Rabbi seenu yaanii barbaadan Nabi Aadamin dhaqan achumaan. Mee gaa Nabi Aadam akkam ja'a? Bar duraanuu sababa iyyaan jannata keessaa baatanii waa guyyaa guyyaan jabaan kun waa hin maluufani. Waa ammaan tana guyyaa jabaan kun waa naan hin maluu magantaan tolu har'aani. Mee deemaa nabiyyootaan naan booda argamee jira nabiyyoota dhaqaa ja'a. Mee achirraa gaa yaa'anitti nabiyyoota hunda dhaqanii nabiyyoonni hundi magantaan tolu jee nabi Muhammad dhaqan alayhi salaatu wassalaam. Irraa bakka haa nabi Muhammad magantaanii tolu jee si gartee haa magantaa rabbi irraa fuudha. Bakka achirraan kun karaa hisaabaa kun karaa mizaanaa kun karaa siraa kun karaa jannataa achirraan nabi Muhammad yaa'an alayhi salaatu wassalaam. Guyyaa sanban nabi Muhammad faarsan jee warri duraatii fi warri boodaallee nabi Muhammad faarsan alayhi salaatu wassalaam. Bar nabi Muhammadumaan har'a asirraa yaanee miti jaanii faarsan jee. Achirraa ganaa haa mizaana sii dhaaban. Yoo haa miizaana kana yoo dalagaan keeyrii ta'e yoo guyyaa san sii mizaanuu baatte. Yoo immoo misaalaaf sharriin ta'e gartee qaama mizaana irra olfaate. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Jahannami kuttaati. Yaa Rabbi warra jahannam seenu yaa Khaaliqa nu godhi yaa Rabbi ummata keenya hunda. Yoo gaafa duniyaa kana nagaa Ibraahimata alayhi salaatu wassalaam nabiyyi irra buusaa turte hoo bar nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam maleekaa gurbaan tokko yaatuun ni arka jee. Duuba alayhi salaatu wassalaam nabi Adam yaa Muhammad alayhi salaatu wassalaam gurbaa tokko maleekaan ummata keessa irraa gurbaa tokko bar jahannami deemu jirtiini ja'aani jee. Hoggaasan nabi Muhammad jala fiigee akkasi dhaqqabee Mee achirratti yaa malaayikata Rabbii mee achuma dhadhaabbadhaadha ja'ani je. Bara hoggaasan maleekaan jettiini ja'a. Yaa Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam bar Rabbiin nu ammaree jahannam geessaa jee bar Rabbi nu ammareehi. Duuba yaa ummata islaamaa Nabi Muhammad achi dhaabbate ja'a alayhi salaatu wasalaam caalaa makluuqa hundaa. Bar Rabbiin hoggisi maleekaan dhadhaabbadhaadha waan qaalii Muhammad dhagayaadha ja'ani je. Duuba achi dhadhaabbatan je. Duuba hoggisii Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam gurbaa kana gara mizaanaa mee naa deebisaadha jaani jee. Yogguu akkasi furanii gara mizaanaa deebisan yaa obboleeyyan islaamaa gurbaa kana gaariin isaa xiqqoo badduusaatu gartee gaammarra ol ka'e jechuudha. Yaa obboleeyyan islaamaa hoggisan Nabi Muhammad waraqaa takka tan inni gaafa duniyaarraa marraa takka nagaa fi rahmata irra buuse gartee gaamma ol baasa jee. Duuba hoggisi gaarii isaarra akkasi kaa'e jee. Zig gootee gaarii isaa tun gartee amma badduu asan darbiti jechuudha. Yaa obboleeyyan islaamaa duuba hoggisi gurbaan akkasi booyee miila Nabi Muhammad irra akkasi kufa jee. Yaa Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam jeeni. Mee maqaa kee naa himi waa sin beeynee ja'ani je gartee amma Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Duuba Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam yaa boo ati mallee nan beeynee bar ja'ani je Muhammad alayhi salaatu wassalaam nabiyyi rabbiiti. Ammoo laakiin gaafa duniyaarra jirtu nagaa fi rahmata marata karra buuftee bar saniin sii jabeessee. Yaa ummata islaamaa ganaa achi booda gurbaan akkasi booyee miila isaarra kufee mee silaa hangaan duniyaarra jiru nagaya baraamta sirra buusee maaliin qaba jee booye jee gana gurbaan laa hawla walaa quwwata illaa billah. Yaa ummata islaam waan akkasiif taateef nabi Muhammad keenya irratti alayhi salaatu wasalaam nagaya fi rahmata haa buusuu heddummeessinu haa miskiinaafillee rahmata goonu. Bar jaan Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam tokkoon namaa Rabbitti hin amanne jaan kan gartee gaamma namni isa maddiidhaa beelaan bulu inni gartee gaamma nyaatee bulee. La hawla walaa quwwata illaa billah bar Rabbitti hin amanne jaan sun bar Rabbitti hin amanne jaan sun jechuu. Wanta biyuu yaa ummata islaamaa mee dammaqaa fa inna haazihi duniyaa jiruun isin jiraachuu jirtan tun bar jiruu duniyaati jiruu wantaa san hin taane jiruu akhiraa san hin taane bar tun jiruma irraa dalagatanii ammalee jiruu itti boonanii miti. Mee yaa ummata islaam dammaqaa jechuu. Achirraan gurbaan gammadee akkasii jannata qote jechuu. Ummata islaam hoggaa jahannam seenan yoo nifi gaarii dalagatte jannata. Yoommoo badduu dalagatte hoo jahannam. Jahannam hoggaa seenan hoo jahannam sun bar bara 1000 akkasii qabsiifamaa jaa. Yaa obboleeyyan islaamaa bara 1000 ni addaata bara 1000 ni gurraachoma jaa. Yaa obboleeyyan islaamaa maleekaan achirra godhan illee bar dudduudaadha jaa bar dudduudaa waa takka qaalii rabbii malee hin dhageenye. Yoo jahannam duubaan si bukkifamu jiraate meeshaan garaa tun bara cobolok jette jiyaa duraatiin buuti jaa. Yoo amma bikka tanaan si bukkifamu jiraate duubaan si buuti jechuudha. Duuba akkasin namni rabbiin jaaje yaa haaliqa kiyya mee eegaa jahannam kana keessaa qabbayni qabdaa mee marata kana baasii jedhe. Duuba rabbiin qaalii isaa numa guutaa fi numa baasaa. Jahannam zamaarir jahannamitti achi baasa jee. Yaa obboleeyyan islaama qabbanti lafee fi gartee amma Laa hawla walaa quwwata illaa billaah. Yaa obboleeyyan islaamaa qabbanti foon isaatii fi lafee addaan baaftii jechuu. Yaa obboleeyyan islaamaa masii deebiini jaan jee warri azaaba sun. Yaa Rabbi jahannama sanii nu rooja achi nu deebisii jee jaanii. Yaa obboleeyyan islaamaa jahannama akkasii san Rabbi nu naqin. Jahannam sun bar namaa fi dhagaan qabsiifama jaa nama Rabbi kafree fi bar dhagaa boorteen qabsiifama jaa. Mee yaa obboleeyyan islaamaa jahannama asirraa kana xiqqaa Waan misaala hin qabnee hin dandeenyuti. Ee kaa jahannam xiqqaa xiqqaa duniyaarraa hin dandeenyuti. Mee jahannam guddaa dakaa san mee akkamitti dandeenya obboleeyyan islaamaa. Ilaa zalaalam achuma gubatan jechuudha. Ilaa zalaalam kan keessaan baane jechuudha. Yommuu muslima taatee yoonii fi laa ilaaha illallah duniyaa tana qabaattee dilii sinuma qabaatte hooje. Yaa obboleeyyan islaamaa waan dilii irraa gubattee booda baate jechuudha. Mee gaasaniifuu laa ilaaha illallah Muhammadu Rasuulullah tana haa jabeessinu addunyaa tana irratti. Yommoo jannata rabbi sii qoode hoo jee. Way jannata akka sirra haa nagartu jeboo jannata akka sirra haa laga farshoo laga aananii laga deeymaa. Waa takka zalaalam sii fi jaartiin teetii walitti hin aartan. Bar namni jannataa irra gadii warra jannataa jaartii lama qaba jaboo gartee amma jaartii achi keessaa san jaartii addunyaa tanan baanne gayi. Yoo salaatte jaartiin asirraa tunis yoo salaattee yoo soomantee yoo rabbi sodaatte. Bar jaa obboleeyyan islaamaa jaartii addunyaarraa tana bar mi'aan bareedinaanis bar takka hin geessu jaa. Yoo misaaliif diin si wajji qabaattee gartee amma diin kanaan akkasi duute jiyaa bareedinaanis jiyaa gartee amma bareedinaanis waa takka jaartii addunyaarraa tana waa takka hin geessu jaa gartee amma jaartii achi gadii sun jaartii addunyaarraa yoo salaattee yoo soomantee qaalii rabbii goote jaartii addunyaarraa tun jaartii qaalii jechuudha jaartii huural'eenii san bira jibbite. Yaa obboleeyyan islaamaa waan akkas taateef rabbi salaata isin haa kennu rabbi soomana kana akkaataa rabbiin fedhutti rabbi isin irraa haa qeebalu insha allahu ta'ala bar jannata san keessa waan ati feetu jira jira waan lubbuun tee feete gana achi keessaa isin baatu gaa duutin jirtu dullomtin jirtu mee gaa obboleeyyan islaamaa jannata san rabbi nu haa milkeessonnaa qophii teenya ta arraan tanaa bikkufatan irra dhaabnaa assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu.